Waan akkanaa uummata keenyaa qabnaa jedhallee gurra nu buusa jechuudhumaa fi akka dhaamsatitti isinin jechuudhumaa fi galatooma, ulfaadhaa. Warri akka dhuunfatti gargaaruu feetanillee ulaan teenya banaadha. Warri garee garagaraa qabdanillee, afoosha garagaraa qabdanillee, dhaabbata garagaraa qabdanillee hulaan keenya banaadha. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gahaadha. Kun immoo kaawwotaaf abboota keenya gargaarru kuni sunnaa osoo hin taane waajibaa jechuudha. Namni haadha cinaaksan gargaare haadhuma ofii gargaare. Namni abbaa cinaaksan gargaare abbama ofii gargaare. Hiika biraa hin qabu jechuu kun isinii galee kanuma isinii jechuu fi galatoomaa, ulfaadha. Kallattiin gara gargaarsatti ce'uun dura ustaazonni waan lama waan sadi yoo nu jedhan natti tola. Isinii dabarseera, Ustaaz Hamzaa fi Abu Sabraddiin. Tole obboleeyyan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tole, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan, hundi keessan baga nagayaan jiraattan. Baga gartee yeroo ammaa tanas geeysanii. Wanni asii waliin qabamneef, obboleeyyan keenya ka as gubbaa jiruu fi warri as jirulleen wooma takkaa fi waa lamaa miti. Takkittiin rakkoo ummata keenyaatii fi madoo ummata keenyaatii fi beela ummata keenyaatii fi cinqii ummata keenyaatiif dirmachuudhaaf. Wanni biraa takka hin jirtu jira keenya. Yoo kana keessatti isin mufachiifnellee dhiifama nuu godhaa. Ammoo galata qabdan isin hundi, aslii irraa qabee wardaa ilaa hanga gartee obboleessa keenya falmataa Freedom jechuudha. Freedom, baga nagayaan dhufte. Diinaa ol, Nasraa, Hamzaa, hundi keessan galata qabdanii. Wanni as isin teessise obboleeyyanuma keessani. Jazaakumullahu khayran isinin jechuu barbaada. Ta biraati wanni niin daawwattoota dhaammadhu. Warra nu daawwachaa jirutti wanni niin dhaammadhu. Waan takka nuu godhu, yoo waan takka nuu godhuu dadhabde. Maali wanni takkittiin? Yoo waa gargaaruu hin dandeenye, nama gargaarutti share nuu godhi. Taa'ii tap tap nuu godhi. Waan biraa takka hin feenu. Jidduudhaan yoo feene waliis ni lollaa, yoo feene waliis ni tumnaa, isinis ni bashannansiifna, ammoo wanni barbaannu nurraan deeminaa hadaraa. Maqaa Rabbiitiin isin kadhanna, nurraan deeminaa, isinitti haajamna. Isinitti haajamna. Wanni isinitti haajamnuuf ummata keeysanii. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? "Addaallu ala alkhayri kafaa'ilihi" jedhan. Namni khayrii takka irratti nama qaceelche akka nama khayrii san dalageetii jedhan. Wallahi. Humaa takka namni tokko yoo ati irra share godhuudhaan, repost godhuudhaan dhufee 100,000 kannate, ajjiriin 100,000 san siif barreeffamti, haganumaan sii hima. Galatoomaa obboleeyyan kiyyaa, fincarraa kanatti deemama.